ማይ ጋድ ሊበሉኝ ነው እንዴ? ወይኔ ጌታዬ ህልምሽ ነው በለኝ ብቻ እንዴ አይኔ ያየ ሸዋርማ ሊያደርጉኝ baay'ee takkana sodaachisa obboleewwan tiyyaa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya jirra jirtu bakka jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenya raamana rabbii isin bira haa jiraatu. Ashamaa harka fuune warroonni amantii biraas hordoftan hundumti keessanuu bakka jiraattan isaaniin jedha. Akkuma asirratti agartanii raamoon kun mana keessa deemaa jira jechuudha. Raamoon kunis maal akka ta'e hin beeku. أول مرة أرجع جراني ميديا كان رتي فيديو نساء دو هدوتي فيسبوك الرلي يوتيوب الرلي بكا جرا كيسة تقولي جديد ما جرا أنا سوينا فكرة ذكافي وان تناندورا جتان نتهمني جرو أني وان سنة هي مثلا نقاجر إلا هي فراني ماني في بيون رباك وانا كنا هنا نبي كنجر إلا هي يادو نقاني سنة جابيتي نتوب بيعمله بيون رباتوني زيرين بيتي هي يادو أنا كم ما يوجد شورا جرو بك جرا جرا تبي جرا جرا كيسة تجولتين وانا كنا كنا ما جراني يجورا منا كيسة رام منجراشو كيف لين أدت إتقولوا فمي كنوس إسحاق ولا مكنوس أداتي أكثرني يجولن جرا يروحي من ميديا أنا رتني نجها يعني كانوا مكرهين يعني الحمد لله رب العالمين أول مرة صرت أرجع من رامو أنا اللي أرجعهم بيكم ما لكني تأيفي مكاسل لهم بيكم كان أبو بولي وانتيا وانتو تأكنا يوم أنا كيستي أجرتن رامو من كيستي يو أجرتن كيف لي كله فاني كيف لي كان بنينا يو إسين نجراني من حسن كيسا بهو في حاجة دندامي تكتت في قدام حاجة دندامي تكتت أكو ما أجرتني رامو كل ولي قديمة رامو دكامتي كاميرا كيستي مالي رامو بتامي قدارة الربا لما كباجي تشولا كو ما أجرت يوني الربا باسو الربا لما كبا مالي فكرام وكنا كنا دي من كيستي كنو سنة إساني بربيت ولتي بيكا جتشولا دكاني سننجرا باهي تكنا مسودا جسا حالي كيسا أما جرو باهي تكا زباني زبانا مالي كتاي بيوني الربا كوني yeroo dheeraa tureen jira alhamdulillahi rabbil alamin ummanni ambira jiru kun ijoolleen shimbirroonni jirtee mee shimbirroon isaanii manatti kunuunsan shimbirroo sanii fi tisiisa yoo mana seenee dheessiti ijoolleen jechuudha iddoo an jiru kana gonkumaa wanta akkanaa kunillee ni jiratti yaadu yaadeelleen beeku jechuudha ammaan tana garuu miidiyaa kanarratti gosoota garaagaraa raammoo garaagaraati uummanni arabaa kun mana keessatti kunuunsu yeroo ijoolleen himattus yeroo viidiyoodhaan ba'ullee raammoota garaagaraa argaa jirra maaliif akka mana keessatti kunuunsanii fi maal akka isaanitti godhan isaanii rabbitu beeka raammoo kun ammoo qoricha wayii yookaan immoo madaanitii wayitiin akka inni nama nyaanne godhan malee badaamitti raammoo badaadha yoo kanatti ilaalanii jechuudha qeesha kotte maan isaa tokkotte namaa fakkaata obboleewwan tiyya baay'ee takka nama sodaachisaa jechuudha obboleewwan tiyya warroonni mana madamii keessa jirtan keessattuu ijoolleen haara wareettanan biyyarraa dhufaa jirtanii kifiliin cufaa jiru hin baninaa yoo isinin jedhanii fi wantoota akkanaa mana keessatti yoo agartanii haga dandame tokko mana sanii jijjiirachuu yookaan immoo ba'uuf tattaaffii godhaan isinin jedha gama kiyyaan osoo rakkoon takka namarra hin gahini wanni kun waatti dalagameeti malee akkanaan mana keessan hin taa'u jechuudha akkasuma mudannoo tanaan dura obboleettii tiyya takka mudate jechuudha hiriyyaa tiyya akka obboleettii tiyya jaaladhu barraa daladhii jechuudha isin barraa daladhii Dubaayin keessatti turtii waggaa 3 dura jechuudha an dhugaallee hin amanne jechuudha maaliif ummanni tisiisa sodaatu raammoo hagas ga'u mana keessatti qabee kunuunsaa gaafii natti ta'e jechuudha yeroo sanatti mucayyoon tuni barraa daladhii madamiin isiidha kifilii tokko gongumaa hisseeninillee hin baninillee naan jette kifilii kana isin maanuu yoo seentun argu yeroo tokko yoo sin gadi baatu argamalee jette kifilii kana qulfii taa'aa yeroo fi barbaadde qofa isin banaa seente achitti waan isa barbaachisu kunuunsa isa barbaachisu isaaf gootinatti fakkaate gaafa kaanii osuma akkasi jiru mucayyoon illee oduma shakkitu jalaab gubbaa dalaganii mucayyoon tuni hiriyyaan tiyyatun mana haadha intalaa bira teetti jechuudha gara ga'aanullee ijoollee mateen ijoollee Itoophiyaatu jira mana haadha namittii illee Itoophiyaa jira qaallitti tana hiriyyaa tiyyaallee intala isiiti jechuudha haadhaaf intala yaa'anii jira gubbaa galanii osuma akkasitti teettee dalagattu turtii baatii 8tiin booda jechuudha ji'a 8 achuma teettee gaafa ji'a 8 kana olguuratanii mana yaa'anii jette
beeksisni hundi mana yaa'anii akka tasaa ta'e kifilii sanbanaa gattee dhiistee jetti qaallittiin irraafattee deemte natti fakkaate. Innaa kifili makana keessa maaluma jira maaluma kifili kana keessa wannuma irraan dhoogitu jedhee gaafa kifili seenu boota isaa mijaa'uu godhanii fi boota ajaa'ibaa kana godhanii fi buufni achi keessa jira jette. Buufni achi keessa jira isin agarte iyyaa gadi qajeelee mucayyootaan bira bu'ee jette. Mucayyootaa wajjin dhufanii yoo ilaalanii sim jedheetuma maratee ciisaa jette. Obboleewwan tiyya barra daladdii dhiqaa garaagaraa wantoota achi teettee xalabattee jira wantoota bitattee jira jechuudha. Mucayyoon mudiidhaan hiriyyaa tiyya galaa jira meeshaa isitti ergadha jettee kaargoo waamtee irra kaargoo godhu waamtee kaargoo meeshaa ofii waan takkatti osoo hin hambisin meeshaa ofii kaargoo godhatte gaafa guyyaa sadaffaadha oduu sarrafan taaskii ofii waamattee biraa kuttee jechuudha. Kajelaa immoo kontiraata jirti waan ta'eef oliin baatu duraayyuu garuu immoo isiinis turtii ji'a 3 booda mana sanii jijjiiratte jechuudha. Innaan mana san keessatti hedduu dararan jette hedduu takka jechuudha. Bishaan kana yoo lafatti argani aduma jechuudha gibbii keessatti yoo bishaan argani maaliif achitti jissite ziirii fuutee akkana nutti goote kan jedhan baay'ee takka dararaa turanii jechuudha. Ta kontiraata daladdu sanillee akkasii obboleewwan tiyyaa uummanni kun dhugaan isiniin jedha. Uummata keessi isaa gurraacha duubni isaa fuulli isaa adiidha jechuudha. Uummata takkaayyuu ani gama kootiini uummanni kun waan akkana kana ni beekanii ziirii kana gonkumaayyuu Itoophiyaa keessa jira malee gonkumaa biyyoota Arabaa kana keessa ziirii kana waan beekan hin ta'u. Ijoollee garaagaraati ijoolleen baay'ee himatantu jira. Mucayyoon takkallee garee du'aayii keessatti jechuudha. Garee du'aayii keessatti gaafa hoggaa 10 mana san keessa ture jette. Hoggaa 10 mana san keessa ture gibbii san keessaa gadi ba'uu hin danda'u. Gibbii keessaniin deema gibbii sanii ala yoo bahe lukawwan na sakaalaa jette. Dhugaan isaaniin jedha abbootii du'aayii deeffattee du'aayii naa godhaa jette. Obboleewwan tiyyaa Rabbiin haatisu Rabbiin akkuma nagahaan baanetti nagahaan nu haa galchu. Yeroo hedduu yoo ilaaltan ijoolleen teenya biyya namaa kana keessatti nagahaan biyyarraa baatee biyya namaa kana keessatti dhukkubsattee akka malee taatee sammuu ofii dhabdee namni nagahaan namni kamiyyuu gaafa biyyarraa ba'u meedikaala ka'ee fayyaa ofii laallameetii fayyaa ta'uu ofii ofitti amantummaadhaan biyyarraa bahan garuu gaafa dhufanii baatii 3-4 biyya namaa tana keessa jiranii biyya namaa tana keessa dalaganii akkoo hedduu nama mudata. Ijoolleen akkuma agartan sammuu gattu jira akka dhibamtee ofullaaltu jira. Rabbi nama haa eeguu bakka jirtanitti illee Rabbiin isin haa eeguu isin jira. Hordoftotaa fi kabajamtoota kiyya dhiifama qofaatu na qabee sagaleen kolikin jiru natti fakkaate akkasii obboleewwan tiyyaa horroonni waan akkanaa yookaan immoo mana isin dalandeen keessa wantoonni akkanaa kun jiraate of eeggannoo cimaa godhan isin jira. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa osoo rakkoon takka isin irra hin gahin osoo madamiinis isinitti hin beekatin qassi jettanii gara isin mijaa'e tokkoon achi bahu tattaafadhaan isin jira. Dhugaan isin jedha gama kootitti waan akkanaa kana argee halkan takkatti mana san keessaniin gula jedhee yaadu hedduu takka viidiyoo keessatti ilaalee hedduu takka na sodaachise jechuudha. Hedduu takka maaliif raammoo diqqaadhaa miti waan salphaadhaa miti wanti akkanatti kaameraa keessan hagana guddate gaafa lafatti agartu subhaanallah hedduu takka namatti dhagahama. Akkasii of eeggannoo guddaa godhaan isin jara. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya Rabbiin bakka jirtanitti isin haa eegu. Rabbiin akka nagahaan nu baasitti nagahaan gara maatii fi